Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi guys, akkam nagaa fayyaa qabdanii jirtanii? Turtii dheeraa booda maashaallah walitti deebinee jirra. Maaliin isiniin jedha, har'a fuulli na ta'ee jira, hirriiba quufeetiin ka'e, halkan keessa sa'a 6 taanee jirra ammaan tana. Ibsuun mana hin jiru. Ibsuun har'a ala jira. So rafee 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 hirriiba quufeetiin ka'ee, beela'ee jennaaniin ka'e, garuu nyaadhee xiqqoo tokko taa'ee jennaani itti yaannanii ibsa maaliif prankii hin goone jedhee yaadee jechuudha. Maal jennaan, prankii halli irraanfannee jira. Kabisaa kabisaa, like waan irraanfatame tokko hin jiru, irraanfannee jira. Because osoo hin dalagin turre jira, saniyyuu ni beektanii. So mee prankii takka yaadeetiin jira, isiin naa milkooftu taate. Prankiin kun ideaan isaa maal yoo naan jettanii, maal isa fuulli? Ideaan isaa maal yoo naan jettanii, ni rafuu jira miti. Akka nama rafuu ta'eetumaan abjuudhaan dhiira dhibii maqaa yaamaa jechuudha. Like bakka akka yeroo biyya dabarsinee bareedaa ture, maali maali maali, waa hedduu haasaa. So waan inni jedhu ni ilaalla. Garuu furaalli qabatee deemmateeni taa'eetuma eegetumaan dafee isaatiin inni dhufe kaameraa galcheeffadha. Kaameraa already kun achi keessatti argitanii. Isa zoom hin godhu, achi keessatti dhufadhee jira, ganaa hin finne, dhossuutti jira, ganaa eegale malee hin finne. So prankii kun yoo naa milkaa'ee post ni godhama, yoo inni milkaa'ee ni hafa jechuudha. Na wajjin turaa isiniin jedha, hedduu sayyaatee jira. Ramadaanillee dhufu jira. Warra nagaan soomanii lafa kaa'u rabbi nu haa godhuti. So Ramadaan asumaanuu Ramadaan kariim isiniin jedha. Warra barana, warra bara hedduu rabbi nu haa godhuti. Inshallah waanuma xiqqoo tafee. So na wajjin tura. Haasaa iyyuu irraanfadheetiin jira. Waan irraanfadhe taa kan isanii hima ture, almost daqiiqaa 10 akkas taa'eetiin deebi'ee. Maali jechuuf, subscribe godhaa. Yoo viidiyoo hin dalagne namni subscribe godhu hin jiru. Amma Ramadaanillee waan dhufu jiruuf, deebinee waan dhufnuufi subscribe godhaa, maatii taasisaniin jenna. So guys, dhaabadheetiin nama achi naa himu waan hin qabneef silkillee dawwalee, nama inni waliin jira jedhee yaadu dawwalee fi waliin jiranii. So sa'aatii ibsaan dhufu as ejjee maskootii irraa ilaala, yoo inni hanginni ol bootti kamera kee galchifadha jechuudha. Garuu akkan hirriiba dhabee prankii kun yoo naaf hin milkaa'in deebi'ee prankii hin dalagu. Garuu hanga inni gibbii ol seenutti, hanga inni dhufutti asumaan dhaabadhee egaa waliin tura. Ibsaan kun maqaa nama achi gad dhufu jira, argu jirtan, ibsaadha. Huccuu isaatiin beekee, yaa rabbi kee haqaanyina dhawu. Kunoo ibsaadha. Kaameraalee galchisiifadha. Yoo isaa dhufuu jiruun argi jira, ammaan tana dhis bakka. Kunoo ol ba'uu jiranii. Yaa rabbi kee haqaanyina dhawu. Babe. Yeah? Hmm? Yeah? Babe. Maal taate? Maal taate kana keessa? Maal taate? Hmm? Ammaan tanoo? Wallahi kana osoo jirtu? Akka malee cisu jirta? Yaa sodaattee? Tiyyaa? Kana godhanii? Hey, Nama faamilii ilaaluu dhufe malee sirra jira. Maa kana godhatte tiyyaa? Babe, maa kana godhatte? Maa kana godhatte? Akka Sodaattee ifa jiran ibsitee mana guutuu? Uffata dhundhuna dhibee naan ibsa. Bakki inni ifa, kunni ifa, kunni ifa. Gaachisa hin beeku. Maa kana godhatte? Maal taate? Maa kana godhatte? Yoo Maal eegalee maal itti haasofte? Si eegalee naa eegalee itti haasofte. Maal eegale? Maaltu hin beeku? Maal eegale jedhu? Kanaan bane maal si dura eegalee maal na godhee faamilii maal si maal faamilii maal jettee haasofte? Eebbisaa kan. Hmm? Eebbisaa. Eebbisaa. Maal eebbiste? Eebbisaa maqaa namaati. Maal jechuudha maqaan namaa? Eebbisaa jedhan mucaa tokko wal beeku ture. Mucaan sun ammaan tan hojjuudhaan dhufee na cinquu jira. Maal jechuudha? Hmm? Maal jechuudha? Na cinquu jira. Akkamis cinqatu? Yoo ati Kottuu kottu. Eh? Kottuu. Eessa hojjaa? Falladuutti hin jiru baraan. Na Eessa maal cinquu kottu jira jaa duuba? mucaan kun. Maal gosa jaa? Hmm? Maal gosa jaa? Miidhaa kottu naan jedhu. Silkiidhaan moo? Jechuun. Maal jechuudha? Abjuun koo isin jedhu hojii laayidhaan jettee yeroo yaadaa achi silkii dubbisuu jira. Dubbisuutti hin jiru ni maraatti isaa. Dubarri nama tokko silkii hin dubbisin akkamiin koo isin jedhu? Hin beekaniin abjuudhaan na gad dhufe bakka. Isee jalqaba nagaa wajjin isaa ture. Jalqabni wayyaa? Jalqaba wani? Reefu Silkiidhaan moo? Abjuudhaa sin jechuu jira bara. Bara waan na jette keessa maal taate? Duraan nagaa wal dubbisaa ture hin jenne? Ee abjuudhaan nagaa uumaan osoo isin haasofnu isaan jaarsaan qabaa hin dhufuu maali jennaan kottu jedhee amma dhumee jechuudha. Inni maal? Nama ishee? Inni jira bara. Duuba maaltu jechuun yoo silkii ati isiitu gaa yoo namni tokko ati namni dubbisin namni akkamiin namni silkii ati? Nama eebbisa dhalan takkaa dubbisu argite. Maaltu hin jira? Argite jira. Dhageen namni bara dhagee bara. Hmm? Reefu ta'uun dhowwee. Maali? Salaattee ati Salaatiitiin deebi'ee ciisee. Hmm. Inni daawwanii deemanii rafuu eegale. Maal jechuudha? Inni yaaduu eegale. Maa nama yaaddanii namoonni yaaddu maaltu yaaddu gee namatti yaaddu gee. Duraan hiriyyaa kiyya ture qaba. Yeroo. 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 Efaan asirratti. Somaan isaan barri finfinnee jiraatu qaba. Ah. Okay, duraan malee Na aarsuudhaaf waan hin jedhu naan jedhu. Yoo na aarsuu barbaadde akkuma waa ifaan jettee naan jettee na aarsuu. Way duuba namaan duraa wajjin saahiba turre maan yaaduu hin danda'u. Calli jedhu. Abjuu yoo na gaddufe maaliin godha dubaani? Abjuun waa feete waan ofi fiddu. Amma waan abjuu si gadhu maal si gadhu kan jenneera. Innaa Maal yaaduu eegalee maal na jechitaati. Maal jechuun maal aa. Abjuudhaan namni ati argitu bar namni yoo du'ellee abjuudhaan nama sana argite nama sana yaaddeetu maatiin. Akkasii Yaaddee isaa. akkasii haa. Nama tokko nama du'ee Nama hin jaalanne abjuudhaan ni argita. Nama hin jaalanne abjuudhaan ni argani. Siree maal haasoo jiru? Nama hin jaalanne abjuun ni argani. Nama abjuu nama harka barbaadee ni garta kama. Waan haaroo. Duuba haa abjuu jaa ati feeteeti abjuu kana har'a arguun fedha jettee argita. Maaltu beekatu jechuun ammoo. Abjuun akkasii ati akkasii beekta. Maaltu waan hin jiru. Yaaduu hin danda'u qoya saahiba kiyya. Saahiba yaaduu maarree waan irraan kaane irra manta asii waan saahiba yaaduu lafa olii hojii jira. Saahiba Yaadeetiin abjuudhaan bakka maqaa isaa yaame kalas. Kan waan namna daawwachuu. Maaliif siin taphadhe? Akkaan dallo aaruu barbaadde. Maaliif ati maaltu si aarsa bakka kanatti? Ati yoo saahibummaa hin beeknaan. Happy birthday to you. Just a prank. Maal si dhagaa? Ha? Eessan dee? Ha? Wallahi billahi rafeetiin ka'e. Wallahi billahi rafeetiin ka'e. Eessa rafta? Ha? Eessa rafta? Wallahi rafee. Amma giseen dhufa kan beektu. Asirraa si ilaaluu ture wallahi kaamera viidiyoo waraabbachuu ture viidiyoon. Dhaabbatu jirte jechuudha karaa wajjin taa'u jirte jechuudha. Qabdee gaafadhee abdeen achi hin jiru naan jedhe. Eenyu waliin jira jennaani nambaraa isaanii hin qabu miti ree kaza maali bakka adhiis ayyaa asirraan dhaabadhee eega jedhee asirraan dhaabadhee si eeguu ture. Dalagaan qabdu biree kana. Maal godhu dalagaan qabdu? Ni yaade bar prank dalaguu garuu wanni an yaade ka birooti qoyi. So guys, prankiin kiyyaa naaf milkaa'ee jira jedheeti yaada garuu wanta akka yoo irraa turan ni irraanfatanii hin banan dhuga. An wanni an dalaguu ka'e waan wanni an dalaguu ka'e akka duratti illee dubbadhe abjuu keessatti akka gartee maqaa namaa wawwaamu takka ni jirtiimi akkas akka hin yaadeen ni dalaga jedhe. Garuu bakka ni jiraame hin beeku ni wallaale waan hin dalaguu deemu sanayyuu ni addaan wallaaleeti. Gara birootti oofee haruma inni naan deeme deemeetumaan piraankiin asiif taate ala kullaal dalagadhe. Ati viidiyoo irraa waraabachuu irraa jechuu bara. Ee ni yaade viidiyoo mayyuu maruu dhugaa karaa fuuldura kana dhukkubuu jirullee. Gisee mana ol seenu. So piraankiin teenaa milkoofne. Gosa salaamtaan fuudha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu nagaa keessanii fayyaadha. Hordoftoonni keenya akkasuma jennaan Keenya ittiin qaafatu xiqqoo tokkollee. Akkasuma jecha Nama ol fuudhee waa maruun itti ulfaatte. Akkam jirtan nagaa Nama keessanii guddaa fayyaadha. Akkuma bannee turre. Badee ture jedha at least. Bannee turre, walumaan bannee dhiise, walumaan jirra. Ati viidiyoo waraabdee dhiisu jirta. Wayi dubatillee na dhiisita viidiyoo waraabbachuu sanayyuu. Wallaahi busy taaneetuma haaluma jiru wajjii waa hunda wajjini. Numaa deebistee akka wal agarru nu gootee jirti. Jidduu akka maal jettu. Ati galatoomellee jechuudha santi. Akkasii. Garuu maaltu si dhaga'e? Dhiyoo kana akka waan gaarii dhaga'utti, isii waan akka dansaan jechuun waan nagawoo gaarii waan dhaga'utti hin jirree fi gizee isii ol seenu mana keessa. Wallaahi ifaa guutuu ibsattee nis du'aadha waan jettu, guyyaa taan keessa galgala biraa deeme ifaa ibsattee No waan garuu raftuufi ifaan beek ibseetumaan rafu ture ni beekta, bimbiitti rafu na dhawwe. Ifaa mana guutuu ifu jira. Aha. San booda bas sodaatteetuma jeetiin ifaa dhaamsee gizeen ol seenu jetti, waan dhukkubachuun das akka gaarii hin dhageenyeef isin dhukkubee jeetiin achi tokko. Ateenuu nu abraarra siin jedhamaan ta abraarra hundillee hummaan. Ati akkasii. Prank taate mee? Xiqqishoo na fakkaate. A'aa, si fakkaate miti, bishaan hunda achi fudhadhe, garuu akkamiin kaameeraa hin argine jettee ofii wani. Egaa kaameraan garree ifaan dilisa. Maal innaa kan qumsaaxileen kee yeroo hedduu banuma bulaan. Ifaa guddaa kana ibsamee jira. Wallaahi keessa illee ilaaleen. Ifaa akka ifu jiraame gaduma jeetii waan hin fudhadhe ol garagalee dubbiin ati isiin haasoftu tun aan ta'e isin galtee miti. Dubbiin jechuun jiraame. Garuu si jabeessuuf ka'e ni beektaa, waan anis waan irraa turee jiruuf, innis waan irraa turee jiruuf, so. Wallaahi dubbuma na barbaaduuf ni jiraame, yaa'ina kadhachumaaf gootii na fakkaate. Atta yaa'ii waan biroo. Akkasii. Kulli haal dhiifama. So ni jirra, hin banne. Namni haa yoo hin jedhu ayyee, so viidiyoon kun akka isan tolu abdii qaba. Like, share, subscribe godha. Irriibaa keessaa kayeetiin viidiyoo kana isaniif mara. Amma beekaa, sa'aatiin tun halkan irraa sa'aatii 6. Sa'a 6 akkamii? Mee sa'aatii ilaal, sa'a 6 dabarre. Hai. 6 dabarre. Yoo kunoo 6:44, reefu sa'aatii 6 irratti sa'aatiin aan irriibaa ka'u. 7 deemu jirra insha Allah. Itti bohaaraa viidiyoo kana akka insha Allah akka viidiyoo biraa qabannee dhufnu abdii qabnu, Rabbi biraan taate galatoomaadha. Maalin jaan biraa? Like, share, subscribe godha. Like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Galatoomaa. Bye guys.